Kiyyaan hojjadhe kana. Allaal kaa ruuziin laal diqqoo danfe bishaan gadi qallal irraa jedhe taana irraa haradhee feestaalii keessa awwaala. Feestaalii keessa awwaalee du'aaniyyaa bakka ofii bulu san fidee kaadha. Isiin tiyya akka ofiitti gadi na qabdee jirti miti ree. Ani lukkuu naaf kenniti lukkuu isii irra naa dabalti. Hillim godhee nyaadha. Hillim godhee. Ruuzii hafe amma maal gooti ofii irraa nyaatte geessitee miti ruuzii hafeetiin jedhe saanitti xaqallaltee dhuftee ofii safarti saanitti xaqallaltee Saani baaftee firii sallaa jaane firiijiin mana isii jira xurumbaan sii deemsi busha. Firiijiin mana isii jira firiijii isii keessa kaayatti. Ani tee duraa feestaalii irraa haree miti ree galcha dhaqee sanuma galcha. Amma galgalatti achii baafnee oo'ifnee isiin illee nyaattee ani illee nyaadha. Ka gizee hoo'isaa sani ofiillee buuftee na kenniti ani illee buusee na kenna galgalatti amma garma hooqataa bula. Ofiillee buuftee na kenniti. Ka ofiillee buuftee na kenniti. Mokoroweefa keessa ho'isanii buuftee na kenniti. Ka isiillee buuftee na kenniti. Osuma akkas taanu gaafa kaan maal na gooti isiniif fakkaate shoorbaa qurxummiitii fi garuu baay'ee garaa na na nyaatta bari habiibii wallaahi naa jiraadhu. Shoorbaa qurxummiitii fi qurxummiidhaafi. Wanno misira hojjatte. Gaafa macarrashaatti addaan baanu kun ammoo. Ani wayin beekaa. Kubuzii kubuza fidi naan jette. Laa sammuuna fidi naan jette. Sammuuna fidi naan jette. Sammuuna jechuun qaqadhaa wannoo kana. Sammuuna fidi naan jette. Ambaa ishaatti qophii fakkaata kana. Sammuuna fidi naan jennaan maal sammuunaa fi Shoorbaa qurxummiidhaa naa fidi naan jette. Asumaa ka'ee kushiinatti dhaqeeti. Misira haree jettee biree isiin naan jettee biree shoorbaa misiraa buusee itti fide. Taan fidi naan jette. Itti dabalee itti fide. Itti dabalee naan jedhaarti ishee itti dabalee itti fide. Naan jette. Disti gabbuusee itti dhiise. Sammuun sammuun jette. Deemee saamunaa fuudhee itti hidhe. Sammuun jette isii amma lutti opiraasooniidha sibiilaan deemti. Saamunaa fuudhee itti geesse. Saamunaa fuudhee itti geesse. Naan jette. Azaa golgoonee azaa golgoonee azaa golgoonee. Macarrashaa dhumarratti Isii harka harka bishaan saanii itti harka dhiqattee bishaan saanii geessee harka dhiqatteerti harka bishaan keessa geessee naan jette qurxummii. Qurxummii nyaachuu isiitii bar naan jette amma yaadadhe. Ka qurxummii san jedhaartii miidhee ka qurxummii san waraabee fuudhee itti fide. Qurxummii san fuudhee waraabee itti fide amma deebi'ee akkamiin itti haa fidu ree wannoo daabboo akkamiin itti haa fidu. Maaluma jedhaarti laatadhe yaadadhe yaadadhe. Moyattii takka laal Oromootu jira ammoo. Oromoon takka hin jirti ta waliin hojjannu jira. Oromoon takka tan waliin guyyaa kamisa kamisaa hanga sanbata xiqqaa na bira turti. Ijoollee shaashamanneetiin dhufti na bira. Naa himi jedhaan Mi'eessituma kana baaraatii jechuun maal jechuun naa himin jedhaan gizee namittiin baaraatii jettu isiin jettu wallaalee miti baaraatii naa himi baaraatiin maali kubusii jechuun maali inni jedhaan maali kubusii jechuun naan himtu bakka akkanuma naa hin himtu amma kubusii jechuun guyyaa tokko akka makaraa 99tiin naa himteerti sanuuyyuu maaf naa himti ijoolleen alatti gattee jirtu kubusii kan ijoolleen alatti gattee jirtu fuudhee fidee naan jette sanumaayyuu bar naa himuu diddee beekaa. Kubusii ka isii ala gattee ijoolleen jirtu fuudhee sii fidee naan jen fidee naan jennaan aniin tiyya achi fiigee daftara qaraa wannoo kushiinaa keessa qaba as fuudhee kubusii jechuun qixxaa jechuu kubusa jechuun qixxaa jechuu jedhee barreeffadhe. Hee achuma qabadhe amma fuudhee itti fide qixxaa kana hoo'isee fuudhee itti fide akka itti hoo'isan hin beekan ree hoo'isee itti fide yoo hoo'isee itti fide hin jette. Amma deemee daabboo san fuudhee itti fide. Ta isiin gubatte laalli hisaaba amma karaa kana hunda keessa lafa mee ofii kaatee gisee dhattee fudhatte maal isii qabe isiin nata cinqa hisaaba amma karaa kana keessa lafa'ee fidu shoorbaan qurxummiidhaa kan waraabee itti fide sun bishaan qurxummiidhaa qorree amma kaasaaniidhaan akkana baadhattee lafaa unnatti hin ka'uun akkana mataa kiyya gubbaa narra dhaabdee akkana naggodhu. Naggati naquudhaaf bar. Harka tokkichaan shoorbaa qabatte, harka tokkichaan sibiila qabatte, lutti fayyaan qabdu naggadi naqu. Homa mataa gadi na naqxe na fakkaate. Homa mataa gadi na naqxe na fakkaate. Nan gubadhe. Nan gubadhe. Baran dabbahee taa'e. Wuy. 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 Lafa tumuun. Hoo jedhee iyyuun eenyu sitti haa bahu. Eenyu maqaa kan keessi haadha. Adda akkasitti taa'aa fi ol galee uffatatti tee feestaalii guuradheeti akkuma maraattuudha karaa irra bahee. Eessa miliqa nama tokko hin beeku gara miliqa silkitti silkii hin qabu isin naa dawwala namatti nama tokko hin beeku eessa abbaa kiyyaa miliqa yoo gara beeke miliqaa miti Ay, osoo gara beeke hin miliqa nama tokko nama beeku hin qabu. Qoya shooman gubattee gubadhaa isin. Miskiina dhugaa waaqayyoo jechuun seenaa kana amma amma yeroo kana keessatti ani keessatti argama aga kanatti illee yoo ta'uu baate waa'ee nyaataan dararamuu kana akka natti yaadatama jechuudha yeroo ishiin isa nan amma keessa jiru natti yaadatama yeroo ishiin akkanatti na walaakin immoo namni xiqqoo of biyyattii afaanis wantoota adda addaa sirriitti beeku ofiif waan sana guuttachuu hin dandeessii turte. Afaan wallaaluun immooyyuu baay'ee nama darara. Immooyyuu nyaata dhoowwachuun ishii isa yeroo sana qofa osoo hin taane ammayyuu jechuudha ammayyuu hin jira. Ammayyuu amma mana ani keessa jiru kanatti ofii isaaniitii nyaata isaanii alaa isa ajajatanii fidatanii manatti sammuun ani hojjedhe kana Wallaa gubattee. Kan waan ani hojjedhe kana ofii isaaniitii nyaata Lama. anaa kee dhimma natti hin qaban jechuudha. Bilchaate ofii homaan jedhu. Ani garuu ofii kootiif hin Haa nyaannu hin gubanne laallaa hin gubanne. Ani dhimma isaanii hin qabu waan ta'eef jechuudha. Xiqqoo gubatte Maaliif garuu. nama tokko yeroon afaan hin beekne fi afaan beekan tokko hin jiru. Qicee fiddame ee wallaa qicee fiddame. Boqqoolloo affeellee. Tiktokiin kunillee wallaahi. Asirratti anumaa waa nyaadhu na adaba guyyaa hunda anumaa waa nyaadhu hin nyaatin jechuu jira tiktokiin illee. Achitti gara dubbii tennaa deebina silaa nagariin qaaqaniin dhumu. Maal godhe isin fakkaate baay'ee awwaaratti itti kaaseen kutee hin deemee baangaalticha wayii bira dhaqe. Ingiliffa gatti san hin beeka isiniin jedhee mitiiree itti haasa'e. Achii fuudhee Itoophiyaa wayii qabaa jaartiidha. Fuudhee bira na fide. Waliin haasofne. Ana afaan Amaariffaa keessan qabu isiidha Amaariffa malee waan biraan beektu. Minoonesh. እኔ አልፈልግም። ምን ላገዝሽ? እኔ አልፈልግም። Ati warra kami warra ወይ barana ወይ barana ati warra kami warra kami maal inni laalaa dhaamse dhaamse dhufee qoya dhaamse hin dagadhu akkasii waan dagadhu cal'ame amantaa jijjiirii waan ofii deemnan qaasini deem. Maaloo haasaa jalaa balleessanii. Seetani fuudhee Itoophiyaa wayii bira na fide. Itoophiyaan tun ammoo jaalaati afaan Amaariffaa malee waan biraa hin beektu. Wal baranna siin jedhee eenyu wal baranna naan jedhe. Haadha faatee haasa'i maaloo. Haasa'i dhiisiitti isaan haqaaqani. Koomentii waanuma argee haasa'a. Warra kamii balbala tamii. Warra kamii balbala tamii nyaatta. Amma warri kiyya achi balballi kiyya achi haa jedhuu fi balbala kiyya hin beeku ani balbala kan koo hin beeku. Achumatti maal godhe isinitti fakkaate? Ati gurmicha moo goobee? Ani goobe goobe. Achumatti maal godhe isinitti fakkaate? Fuudhee Itoophiyaa wayiitii fuudhee bira na fide haadha manaa isaati. Fuudhee bira na fide daa'ima tokko qabdii tokko garaa qabdii fuudhee bira na fide na fidee amma mindinoo maaliif dhuftee maali rakkoon kan kee naan jette alfalli gimii malee waan biraa keessaa hin beeku. An kan beeku xaxxaalloo ibalaalloo ballaa ballaan beekaa xaxxaan beekaa alfalli gimii hin beeka amaariffa keessaa tana sadiin sirri beeka. Jinga kan alfalli gimii. አልፈልግም ወደ ጎ ወደ ጎ ወደ ጎ አይ አም ከጎ አይ አም ጎ ጎ ብቻ waan biraa waan biraa rabbiin waa takka natti hin beeku. Cingara kaan amma daa'isiin ta'uufiitiif dhaluu rakkatteerti sarratanya na godhachuu feeti dhagahi. Ana ta karaa irraa qabanii itti fidan tana sarratanya na godhachuu feeti. Gaafa kaan kalaas Biiroo si geessa naan jette manatti ol na seensifte manatti ol seene naggadee harte kaa uffata baangaltichaa kanaaf uffata ofii kana miice kaa miice kaa miice kaa gargaaree miice kaa gargaaree miice kaa kaan ganna harsiifte kaa kaan ganna harsiifte kaa wayi osoo achumattuu deebi'ee jedhee bakka irraa dhufe hin beeku bakka irraa dhufe hin beeku. Booda lamuu maal godhe isinitti fakkaate waan biraallee hin dubbanne jedhifadhee gaduma taa'ee imimmaan kana akkanatti harkaan qabadhe rub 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 rubna keessaa hadhe shintibeetii ol galee cufadhe. Ol galee shintibeetii cufadhe. Hoyaa dhiisa akkana godha. Akka godhu hin beekaa rakkatte. Ol galee shintibeetii cufadhee ilaale. Imimmaan kun na keessaa rub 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 na keessaa gad jedhe. Gaabbee kamaaf hin gaabbine indee fuutee na galfattee gizee akkasitti uffata baangaaltichaatiif jiruu ofii hunda gizee akkasitti nan xarasiifattu laali jireenyi natti hadhoofte amma waatu laali uffur guggadhu na godha fooqii gubbaa asii na baafte maskootii kana na miiccisiifte ka algaa kana lafaa gara galchisiiftee na kaasiftee algaa kana sijjaada mana keessaa kana ka rifeensa bichaa kana amma ka gattaa'eetiin harka kiyyaan furruku namitti hin barra. Amma achiin miicceen geessee akkasumatti hin bulee nyaata hin godhee fi guyyaa 2 oole. Amaariffa kana yoo afaaniillee dubbachuu dhabe dadhabe haasaa irratti ni dhagaa. Guyyaan amma naa bade guyyaa kam na jarjarsuudhaafi guyyaa jimaataati. Jimaata manaa bade. Guyyaan jimaataa miti irra sanbata xiqqaaf guddaa hojiin wannoon hin jiru jette. Off off switch off naan jetti switch off. Ana open the door open the window kana gisee kutaa tokko baradhee malee oofii kana ilaalama biiroon cufaadha naan jettedha. Oopinii tanallee hin beeka daa yeroo san. Oopinii hin beeka. Guzee kutaa tokko open the door, open the window jedhan san barannee mitiire. Open tanallee close naan jetti. Sanbattan lamaan waan namittiin ji'a 5 nan dalasiifatin na dalasiifatte. Waan namittiin ji'a 5 nan dalasiifatin. Gaaf kan ta'u ofii na godhatte gaafa guyyaa arfaffaa qabatee supparmaarkeeta na geessite. Maaliif supparmaarkeeta na geessaa? Meeshaa naa waliin bibbituudhaaf. Meeshaa tartiibessaa fi mana garaa keessatti. Guurre kaa dinnichaa kanneen shunkurtii kanneen timaatimii kanneen waa hunda. Sallaajaa kana kaa foon keessatti achi dhiigee sallaajaan kun baradoodhaan akkana wal qabate kana sallaajaa kana qulqulleesseefi waa hunda godheefi. Maggaarrajaa kaasisiiftee buusisiiftee maggaarrajaa guddaa kana na miiccisiifattee. Hooshii na xarasisiifattee. Achumaan gara kaan maal godhe sanitti fakkaatelee amma gaafa wannoodhaan dhufan ijoollee wayii arge. Mucattiin sun ijoollee shawaati wal argine. Yoo wal argine wali haasofne. Wali haasofnee wali qaannee achumaan lamuu lakkoofsa bilbilaa qabdaa naan jennaan lakkoofsa bilbilaa hin qabu jedhe. Lakkoofsa bilbilaa hin qabu malee maal qaba bilbila rabbiin natti hin beeku. Yeroo carraa argatte lakkoofsa kiyya kanaan naa dawwalii anis Itoophiyaadhaa naan jette. Oromoodha jennee wayii wal gaafannaa gisee san Itoophiyaadhaa innaa Itoophiyaadha jee. Lakkoofsatti isii fuudhee gale. Barreessitee naa kennitee mire osuma namitti waliin deemu lakkoofsa qaxqax gootee na kennite garaa jiraan lakkoofsatti isii fuudhee gale. Ay ganzabamaan naa kenniti. Oofiidha jettee na dalasiifachuu jirti ganzabamaan naa kenniti. Hin dhaqxii maggaarraja rarraati. Na waamti dhaqee buusaa maggaarraja. Fuuteetiin ulfa gara kaan jil garaan jilba bira gahee. Achi kaatu uffata wannoo keessaa gajjisiiti na waamti. Algaa kana lafaa kaafti na waamti. Ufumaa akka waan mana san keessa hin jirree godaanteetti dhufteetitti kaanii kaan lafaa booratti. Isiin kaanii kaan lafaa booratti miti riyaan dhaqee isii waliin dirqama na waamte tana wayin didaare. Taanii ana nama bitaa hin beekne mirga hin beekne nama tokko hin qabne. Yaa gisee koyeeti jiru ee. Akkanatti achi fuudhee amma maal godhe seetanii walumaan baadhadhe. Gaafa kan lakkoofsa mucattii fuudhee galee jiraa mitiire. Baangaaltichi wayii ganama ganama yeroo hunda barrii xaraga barrii jala xaraga karaa keenya san qulqulleessa barrii jala. Biqiltuu wayiillee hin jirti muka timiraa ni beektanii mitiire bishaan obaasa. Lakkoofsa kana fuudhee itti fidee ayi kool jedheen. Kool jedheen. Achiin gara kaan fuudheeti naa dawwale. Manaa dawwalee yoo jedheetiin jedhee itti haasa'ee akkana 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 jedhee itti madhe. Gizee suuqa keessa godhan keessa itti machuu hin danda'u. Eessa ofirraa akkana na eeddi nama tokkichatti nan dhiyeessitu. Manaa gannan baaftu. Gizee akka tasaa ta'ee namni namaa waliin wal argitee jetteetiin jette yaa madaamii natti taate eekaa. Isiin maal giddii wannoo na dalasiifataa jirtii mitiire. Akkanatti achiin kan baangaltichaa wal arge baangaltichi lafa qabsa fuudhee naa dawwalee mitiire. Naa dawwalee itti haasa'ee bor ganama sa'aatii akkanaatti dhufa gadi bahi naan jette silkii sii fidee dhufaa nuukiyaa. Akkana jennaan okee jedhee nuukiyaa takka fuutee naa fidde ta'a. Luqqaatee saabatte akkuma jaartii an biraa bahee sanitti. Nuukiyaa luqqaatee jiruun tun irraa batte. Lakkoofsa tokko kana akkana xiixi gootee barreessitu sana naa fidde adda isin nuukiyaa biyyaa fidde. Nuukiyaa biyyaa fidde naa fidde. Achi siimii naa fidde siimii san keessa kaa'adhe. Aniin tiyya laal halkani duwaaniyyaa wannoo keessa galeeti. Kifiliin an bulu ammoo isiin jaarsaa waliin bultii miti jedhee kifilii waan haga rukkoodha asiin birdilimsoota ol guurani asiin firaashii itti guurte asiin maal itti guurte as keessa ruuqamee bulaan bakka takkitti hanga ciisu san bicha garana garagaluu hin danda'u garana garagaluu hin danda'u bakka takka hanga ciisu san bicha achi keessa galee mataa birdilimsii keessa ol dabarsee akka nan dhageenye achi itti haasaya akkana akkana akkana. Gaafa kaan okee naan jettee walii hin gallee fuutee achi na baafte. Obboroo subii lafaa ka'eet gowwaa jajuu argate dasuu darbate shinti beeti mana mittii tanaa dhaabbadheetti isiin ganama mana miiccaadhaan na beetti mitiire. Walaa godhadheetti dhiqadhee uffattitii uffadheeti. Shaanxaa kiyya shaanxaa gati naan jette shaanxaa gatee uffata feestaala zibaalaatti guuteetti ganamattii bahee. Taaksii naaf ergite adaa isin duraayyuu baddee hojjetti qalxaaffaadhaan. Anis ammoo qalxaaffinnati dafirnatiin natti jirtu ammoo laal. Onneen teetun onnee dhiira garii caalti. Wayin ofirra laale. Uffata titee feestaalii guuree ka'ee lafa meetira meeqaa deeme taaksiin na dhufuu sodaatte. Numa deema. Baadhee zibaalatti numa deema. Osoo akka ammaa kana furdadhee fa yoo san dhiiga tufe. Numa deema. Numa deema lafti na jedhaan dhumtu. Numa deema. Ay birrii naa kennite birrii kamaan naa kenniti. Torbee tokko guutuu na dallasiifatte birrii kamaalii naa kennaatti. Torbee gaafa bulii 15ffaatii biraa bahe birrii kamaalii naa kennaatti. Hay hayya qabda ati. Nyaanni qurxummii kana alarraa bitee galaan ruubiyaanii kana alarraa bitee galaan waan ofii nyaatanii achii geeffatan fuutee na fiddi. Mana keessa nyaata.